Oduuteenya jalqabaatiin abbaa qabeenyaa EBS dabalatee gaazexeessitoonni EBS odeeffannoo sobaa Oromoo irratti qindeessan to'ataman. Tibbana haala nama gaddisiisuun Oromoo akka bineensaatti fakkeessuudhaaf diraamaa hin jirre qindeessaa kan ture EBS gaazexeessitoonni isaa akka to'annaa seeraa jala oolan gabaasaalee mul'isan. Gabaasa bal'aa qopheessineerra. Oduu biraatiin ministeerri muummee Abiyyi Geetaachoo Raddaa aangorraa kaasee bakka isaa nama biraa muuduudhaaf qophaa'uu yoo himu, gareen Dr. Dabratsiyoon Gabramikaa'el immoo Abiyyi Ahmad torbaan dabre Jeneraal Taaddasaa Warradaa akka aangoo qabatan gooneerraa jechuun erga waliigallee booda nu ganeeraa jechuun himate. Ergaan Abiyyi kaleessa dabarsan balaa qabas jedhe gareen Dabratsiyoon Gabramikaa'el. Walitti bu'iinsa biraa TPLF fi Abiyyi gidduutti dhalate bal'inaan dhageessu. Oduu biraatiin wallisaa Maamilaa Luqaas sirboota lama koonsartii tokkoof birrii miiliyoona takka kaffalamuufiif akka jiru wayita ibsametti, faallaa kana artistiin biraa Yohaannis Baqqalaa yookaan Tokkichoon ammoo naannoo Sidaamaa bakka kamittuu muuziqaan isaa akka hin dhaggeeffatamne dhorkamuun mormii kaase. Sababiin kanaatis Tokkichoon pirezidaantii naannoo Sidaamaa faana wal dhabuu hordofeeti. Bal'inaan dhageessu. Oduuteenya xumuraatiin humni waraanaa Suudaan magaalaa Kaartum guutummaatti to'achuu labse. Kanaanis gareen Hamdaan Dagaaloo waggaa 2 booda guutummaatti Kaartum gadhiisee baheera. Oduudhuma wal qabatee fi ollaa sana Suudaan Kibbaatii baheen itti aanaan pirezidaantii Suudaan Kibbaa to'annaa jala oolan. Kunis waraana Suudaan Kibbaa waggootaaf tasgabbaa'ee ture deebisuu akka danda'u ibsameera. Suudaaniif Suudaan Kibbaa keessatti maaltu deemaa jira? Bal'inaan dhageessuu akka mooltan daawwattootaaf hordoftoota Anolee Global Media oduuf odeeffannoo keenya qabannee dhufneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaa amma dhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Oduuteenya jalqabaatiin abbaa qabeenyaa EBS dabalatee gaazexeessitoonni EBS odeeffannoo sobaa Oromoo irratti qindeessan to'ataman. Tibbana haala nama gaddisiisuun Oromoo akka bineensaatti fakkeessuudhaaf diraamaa hin jirre qindeessaa kan ture EBS gaazexeessitoonni isaa akka qabaman gabaasaalee mul'isan. Guyyaa 2 dura TV'n EBS kun shamarreen takka akka waan butamtee Yuunivarsiitii Dambidolloo keessaa eega baasanii booda gudeedamteetti dhiyeessee ture. Shamarreen Burtukaan jedhamtuu fi naannoo Amaaraa ta'uu himtu kun bara 2013 haala nama gaddisiisuun butameen gudeedamee jetti. Isa bira dabree feerroo nabsaala kootitti naquun baay'ee na dararan jechuun wayita himtu dhaga'ame. Viidiyoon kun qoodamee sa'aatii muraasa keessatti ijoo miidiyaalee biyyattii yoo ta'u, warri EBS illeen viidiyoo sana battalumatti YouTube isaanii gubbaa kaasanii turuun ni yaadatama. Kan nama ajaa'ibu warri EBS diraamaan isaan ofiif tolchan waan hin milkoofneef battalumattis wantichi diraamaa ta'uun waan baratameef viidiyoo sana YouTube isaaniirraa kaasuun Marrajaa TV'dhaaf ergan. Dhimma kana kan oowwiseyyuu irra caalaatti viidiyoon kun warra faannoo Marrajaa TV sanaaf kennamuudha. Dhimmi kun miidiyaalee hawaasaatii fi idilee biyyattii gubbaatti erga guddoo qoodamee booda EBS kan diraamaa kana tolchees guyyaa tokko dura ibsa baaseen dhiifama gaafatee ture. EBS dhiifama gaafate sana keessatti waa'ee mucayyoo tanaa akka hin beeknee fi mucayyoon tun dhuftee akka rakkoo hamaa keessa jirtu itti himuu fi gudeedamtee akka dararamte itti himuu ibse. Kana hordofee nutis akka gargaaramtuuf viidiyoo sana hojjannee jedhe EBS. Warri EBS ammallee xalayaa dhiifamaa qopheessanii miidiyaa hawaasummaa isaanii gubbatti erga maxxansanii booda xalayaa dhiifamaa sana kaasanii turan. Maaliif akka kaasan garuu warri EBS ammayyuu hin ibsine. Kun tuffii EBS agarsiisaa jedhu hedduun namoota. EBS diraamaa fakkeessaa sana Waashingitanii haga Finfinnee achiis haga Baardaaritti erga marii godhee booda tamsaasuun isaas gabaafameera. Dubartii Burtukaan jedhamtu kana ani hin beeku, isumaatu dhufee rakkoo isii nutti himatee jedhus gareen EBS diraamicha tolchuudhaaf Waashingitanii haga Baardaaritti marii godhaa ture jedhame. Shamarreen amma diraamaadhaaf qopheessantu magaalaa hawaasaa akka jiraachaa turtee fi abbaa manaa akka qabdus gabaasaaleen ni ba'u. Maqaballeessii amma EBS qindeessee fi Oromoo irratti duguugaan sanyii akka raawwatamuuf haala mijeessee fi diraamaa fokkotaa inni hojjete kana hordofee shamarree Burtukaan dabalatee gaazexeessitoonni sagantaa sana waraaban guutummaatti to'annoo jala ooluun gabaafameera.
haga ammaatti abbaan qabeenyaa miidiyaa kana obbo Amaanii fi haati warraa isaanii Magdas akka to'ataman ibsameera. Hidhamuu gaazexeessitootaatii fi garee hojjettoota miidiyaa EBS ilaalchisee poolisii magaalaa Finfinnee garuu ofiif addatti haga ammaa homaa hin jenne. Ta'us garuu gaazexeessitoonni kun kaleessa qorannoof barbaadamtan jedhamuun to'atamanii jedhame. Miidiyaa hawaasaa gubbatti uummanni Oromoo bal'aan EBS irratti tarkaanfiin akka fudhatamu inuma miidiyaan kun akka cufamu gaafachaa jiru. Oduu itti aanuun Ministeerri Muummee Abiyyi Geetaachoo Raddaa aangoorraa kaasee bakka isaa nama biraa muuduudhaaf qophaa'uu yoo himu, gareen Dabratsiyoon Gabramikaa'el immoo Abiyyi Ahmad torbaan dabre Jeneraal Taaddasaa Warradaa akka aangoo qabatan gooneerraa jechuun erga walii gallee deebi'ee nu ganeeraa jechuun himate. Ergaan Abiyyi kaleessa dabarsan balaa qabaas jedhe gareen Dabratsiyoon Gabramikaa'el. Ministeerri Muummee Itoophiyaa Abiyyi Ahmad guyyaa kaleessa ibsa baasaniin turtiin aangoo bulchiinsa yeroo naannoo Tigraay waggaa 2 turu xumuramaa waan jiruuf hamma haalli filannoo gaggeessuudhaaf hayyamu jiraatutti turtii bulchiinsi yeroo waggaa tokkoon akka itti fufu murteessuu beeksisan. Yeroo waggaa tokko dhufu keessatti pirezidaantii bulchiinsa yeroo naannichaa nama ta'u ammoo uummanni naannichaa karaa imeeliitiin eeruu akka kennu waamicha godhan Abiyyi Ahmad. Ministeerri Muummee Abiyyi Ahmad ibsa kaleessa baasan kanaan mootummaan federaalaa haala qabatamaa jiru ilaalcha keessa galchuudhaan pirezidaantii yeroo haarawa muuduun barbaachisaa ta'eera jedhan Abiyyi. Waliigaltee Piriitooriyaatiin hojiilee ijoo bulchiinsi yeroo waggaa 2 keessatti akka raawwatu eeggamu keessaa tokko haala filannoo gaggeessuuf barbaachisu uumuu ture jedhan Abiyyi. Hojiin kun waan hin raawwatamneef labsii jijjiiruun yeroon turtii bulchiinsa yeroo waggaa tokkoon akka dheeratu gochuun barbaachiseeras jechuun barreessan. Mootummaan federaalaa dhimma naannoo Tigraay keessa seenuun murtee akkasii dabarsuudhaaf heera biyyattii keewwata 62/9 akkasumas immoo labsii lakkoofsa 359/1995 bu'uura godhachuudhaan ta'uu ibsan. Waliigaltee Piriitooriyaa irratti mirga mootummaa federaalaatiif kennamee fi qajeelfama mana maree ministeerota lakkoofsa 533/2015 ilaaluun mootummaan federaalaa dhimma naannichaa keessa seenuuf seerawaa ta'uu muummichi ministeeraa kun ibsaniiru. Ministeerri Muummee Abiyyi ibsa isaanii keessatti ittiin bulmaata bulchiinsa yeroo naannichaa lakkoofsa 533/2015 keewwata 3/2 jalatti gaafatama pirezidaantii muuduu qabaachuus kaasan. Ammoo jedhan bulchaan Itoophiyaa uummanni naannichaa qaadhimamaa hojiilee bulchiinsa yeroo naannichaa si'oominaan ni raawwata jettanii amantan nagaaf tasgabbii naannichaas mirkaneessa jettan karaa teessoo imeelii waajjira ministeera muummeetiin arra irraa jalqabee erguu dandeessan jechuun uummanni naannoo Tigraay pirezidaantii yeroo kan barbaade gara imeeliitiin akka filatu waamicha godhan Abiyyi Ahmad. Ibsi isaanii kun kan ba'e erga TPLF gidduutti waldhibdeen dhalatee fi waldhibdeen kun babal'achaa deemee booda ture. Guyyaa kaleessaa ministeerri Muummee Abiyyi Ahmad uummanni imeeliidhaan akka pirezidaantii qaadhimu gaafannaan TPLF ibsa baaseen yaada Abiyyi kana mormeera. Gareen wayyaanee Dabratsiyoon Gabramikaa'eliin durfamu ibsa eda baaseen murteen Abiyyi waan fudhatama hin qabnee fi balaa qabu ta'uu himee waliigalteen Piriitooriyaa erga mallatteeffamee waggaa 2 ol ta'us yaadachiiseera. Akka ibsa wayyaanee waliigalteen kun waggaa 2ffaa irratti guutummaatti hojiirra ooluu qaba ture. Uummanni Tigraay mootummaa ofiif filateen buluu qaba ture jechuun ibse. Kun garuu arrallee hin taane jechuun aarii qabaachuu Dabratsiyoon ibseera. Mootummaan federaalaa waliigaltee sana hojiirra oolchuu mannaa rakkoo siyaasaa uumee haala Tigraay walxaxaa taasisuu kan kaase gareen Dabratsiyoon. Kanaanis waliigalteen hojiirra akka hin oolle kan godhe Abiyyi jechuun himate. Waliigalteen Piriitooriyaa keewwanni 3 qaamni kamuu kallattiinis ta'ee alkallattiidhaan olola kaan irratti akka gaggeeffamu ni dhorkaa. Garuu mootummaan federaalaa kana cabsee nurratti duuleeraa jechuun himate. Wayyaaneen itti dabaluudhaanis garee wayyaanee kun ibsa eda baaseen waliigalteen Piriitooriyaa keewwanni 10 pirezidaantii yeroo kan muudu waliigalteen TPLF fi mootummaa federaalaa jidduutti yoo ta'edha jedhama. Kanaaf ammoo mootummaan federaalaa kophaatti pirezidaantii yeroo muudu akka hin dandeenye ifaadha. Yoonuu fi inni waliigalle qofa pirezidaantiin Tigraayitti muudamaa jedhe.
TPLF haaluma kanaan torbaanota dabre marii gooneen Geetaachoon kaafame bakka Geetaachoo immoo Jeneraal Taaddasaa Warradaa akka bakka bu'u nuufi mootummaan federaalaa walii galleerraa kan jedhu gareen Dabratsiyoon garuu amma nu duuba garagaluun Abiyyi Ahmad murtee dhuunfaa hin barbaachifnetti seeneera. Kunis ammoo waliigaltee Pretoria kan cabsu ta'uu amanna jedhe gareen Dabratsiyoon. Haalli kun ministeerri muummee Abiyyi nu ganuu agarsiisaa jedhe gareen Dabratsiyoon. Dhumarratti mootummaan Abiyyi gocha uummata miidhu irraa akka of qusatu kan dhaame gareen Dabratsiyoon Dabrees waan uummata fayyadu irratti akka xiyyeeffatu gaafateera. Oduu itti aanu wallisaa Maamilaa Luqaas sirboota lama koonsartii tokkoof birrii miiliyoona kaffalamuufiif akka jiru wayita ibsametti faallaa kana artistiin biraa Yohaannis Baqqalaa yookaan Tokkichoon ammoo naannoo Sidaamaa bakka kamittuu muuziqaan isaa akka hin dhaggeeffatamne dhorkamuun mormii kaase. Sababiin kanaatis Tokkichoon pirezidaantii naannoo Sidaamaa faana wal dhabuu hordofeeti jedhame. Wallisaa Maamilaa Luqaas albamii isaa Inda Gizeew jedhu dhiheenya kana xumuree dhaggeeffattoota biraan ga'uun sirbichi fudhatama guddaa argachuun ibsameera. Sirboota kibba Itoophiyaa hedduu hojjechuudhaan kan beekamu Luqaas jaalatamuu albamii isaa kana hordofee guyyaa ayyaana Cambalaallaa yookaan ayyaana saba Sidaamaa sirboota isaa 10 keessaa 2 akka waltajjii tokkorratti dhiyeessuuf birrii miiliyoona 1 akka kaffalamuuf inni gaaffii dhiyeessuun naannoon Sidaamaas maallaqa sana kaffaluudhaaf murteessee jiraachuun himameera. Qindeessaa sirba kanaa kan ta'e Teedii Hawaas artist Maamilee Luqaas koonsartii Cambalaallaa bara kanaatiif muuziqaa isaa akka dhiyeessu gaafatame. Kanaafis ammoo sirboota lamaaf birrii miiliyoona 2 inni gaafatee jira jechuun mirkaneessan. Mootummaan naannoo Sidaamaatis artisticha walii galee sirba kanaaf maallaqa kana kaffaluuf akka jiru himameera. Dubbiin kun erga dhaga'amee booda miidiyaa hawaasaa gubbatti ijoo yoo ta'u maalleeyni wallisaan kun koonsartii takkaaf gaafate garmalee guddaadha jedhu yaada kennitoonni. Sidaamaa irraa kan ta'an faallaa kanaa namoonni gariin immoo akkas jechuun barreessaa jiru. Qondaaltonni naannoo Sidaamaa tokko guyyaa dhaloota ijoollee isaaniitiif kennaa doolaara miiliyoonaan lakkaa'amu kennaa jiru. Keessumaa investoroota irraa walitti qabanii ijoollee isaanii ittiin bashannansiisu. Artistichi maalleeyni inni gaafate guddaa miti ittuu xiqqaata jechuu yaada kennaa jiru. Inni Luqaas haala kanaan yoo ibsamu kan namoota hedduutti bitaa gale immoo waa'ee Tokkichooti. Faallaa kana haala ta'een mootummaan naannoo Sidaamaa muuziqaan Tokkichoo naannoo Sidaamaa bakka kamittuu akka dhorkamu ajajuun dhaga'ame. Jibbana pirezidaantii naannoo Sidaamaa faana wal dhabee pirezidaantiin kun haga aangoo gadhiisuu qabsoon eegale hin dhaabu kan jedhan wallisaan Sidaamaa beekamaan Tokkichoon yookaan ammoo Yohaannis Baqqalaa sirbi isaa naannoo Sidaamaatti ugguramuun Sidaamaa keessatti mormii kaaseera. Akkuma guyyoota dura isin biraan geenyee turre artistiin Sidaamaa beekamaan Tokkichoon yookaan Yohaannis Baqqalaa miidiyaa hawaasaa gubbatti qeeqa cimaa dhiyeessaa tureera. Kanaanis naannoon Sidaamaa bulchiinsa gaarii dhabuu hanna qondaaltonni raawwatan saaxilaa ture. Buttaanis naannoo Sidaamaatti hammaateera jechuun kanaaf ammoo pirezidaantii naannoo Sidaamaa Dastaa Lidaamoo itti gaafatamaa godhanii turan. Artistiin kun kana hordofee pirezidaantii naannoo Sidaamaatis deebi'ii gama TV biyyaalessa Itoophiyaa EBC fi TV naannoo Sidaamaa SBS gubbaatti kennaniin artisti Tokkichoon Sidaamaa miti. Artisti kana osoo ija hiinee magaalaa hawaasaa irraa baafne kiiloomeetira 30 osoo fageessine Sidaamaatti deebi'uu hin beeku jechuudhaan pirezidaantiin naannoo Sidaamaa artistii kanaaf deebii kennanii turan. Sana qofa osoo hin taane Tokkichoon afaan Sidaamaa barate malee Sidaamaa mitis jedhan. Pirezidaantiin naannoo Sidaamaa sanyummaa lakkaa'an haasawa pirezidaantii kanaa hordofee Sidaamaatti mormiin gama miidiyaa hawaasaatiin kan dhalate yoo ta'u hedduun namoota mootummaa naannichaa qeeqa kana furuu mannaa yookaan rakkoo Sidaamaa keessa jiru furuu mannaa ajandaa siyaasaa mataa isaa irratti xiyyeeffateera jechuun himatan. Kunis kabaja mootummaa waan gadi buuseedha jedhu hawaasni Sidaamaa pirezidaanticha komatan. Waldhibdee pirezidaantii naannoo Sidaamaatii fi Tokkichoo gidduutti dhalate hordofee amma immoo mootummaan naannichaa sirbi artisti Tokkichoo tasuma Sidaamaatti akka hin dhaggeeffatamne
ugguruu isaatiin. Artistiin kun sirbi isaa akka hin dhaggeeffatamne dhorkamuu mirkaneesseera. Miidiyaaleen Sidaamaa irraa akka gabaasanitti ajajni sirba tokkichoo ugguruu kun kaleessa ganama irraa jalqabee magaalaa Hawaasaatti hojiirra ooluu eegaleera. Daldaltoonni magaalaa Hawaasaa muuziqaa artistii kana akka hin banne akeekkachiifamaniiru. Yoo banan adabbiin akka isaan eeggatu mootummaan akeekkachiisee jedhame. Oduu teenya xumuraatiin humni waraanaa Suudaan magaalaa Kaartum guutummaatti to'achuu labse. Kanaanis gareen Hamdaan Dagaaloo guutummaatti Kaartum gadhiisee baheera. Oduudhumaan wal qabatee fi ollaa Suudaan tan taate Suudaan Kibbaatii baheen itti aanaan pirezidaantii Suudaan Kibbaa to'annaa jala oolan. Kunis waraana Suudaan Kibbaa waggootaaf tasgabbaa'ee ture deebisuu akka danda'u ibsameera. Suudaanii fi Suudaan Kibbaa rakkoo ulfaataa keessatti argamu jedhame. Haaluma kanaan humni waraanaa Suudaan magaalaa guddoo biyyattii tan taate Kaartum guutummaan guututti to'achuu beeksiseera. Ajajaan humna waraanaa Suudaan Jeneraal Abdul Fattah Al-Burhaan buufata xiyyaaraa kaleessa humnoota RSF harkaa baafametti bu'uun magaalaa Kaartum harka humnoota RSF irraa deebisanii to'achuu labsan. Masaraa mootummaa duraan harka Rapid Support Forces tures daawwataniiru. Kaartum walaba baateetti jedhan wayita Suudaan Kaartum irraa haasawa godhan. Humni waraanaa Suudaan torbaanuma kana masaraa mootummaa humnoota Rapid Support Forces irraa erga fudhateen booda saffisaa moo'icha argataa dhufe. Oduudhumaan wal qabatee fi ollaa Suudaan tan taate Suudaan Kibbaatii baheen pirezidaantii itti aanaan Suudaan Kibbaa to'atame. Pirezidaantii itti aanaa Suudaan Kibbaa kan jalqabaa Suudaan Kibbaa Riek Machar kan yeroo dheeraadhaaf morkataa pirezidaantii Salva Kiir ta'an to'annoo jala oolfamuu paartiin isaanii beeksiseera. Ministeera ittisaa biyyattii dabalatee qaamoleen nageenyaa olaanoon magaalaa guddoo biyyattii Juubaa keessatti kan argamu mana Riek Machar konkolaattota waraanaatiin seenuun eegdota isaanii irraa meeshaa hiikaniiru jedha dhaabni isaanii sosochiin mormii bilisummaa uummata Suudaan. Dura ta'aan koree hariiroo alaa dhaabichaa Reet Mooch Tang Dr. Riek Machar manuma isaaniitti hidhaa jira. Jalqaba garuu qaamoleen nageenyaa isa fudhatanii deemuuf turan jechuun himan. Ammatti mootummaan Suudaan Kibbaa dhimmicha irratti waan jedhe hin qabu. Torbaanota dabran keessa dhibdeen Macharii fi Salva Kiir gidduutti hammaachaa deemuu hordofee dhaabbanni biyyoota gamtoomanii biyyattiin fiixee waraana waliinitti ishee deebisurra geessetti jechuun akeekkachiisee ture.